Jaalala jechuun maal jechuudha? Jaalalli hundee jireenya ilma namaati. Jaalalli utubaa jireenya dhala namaati. Jaalalli akka meeshaatti gabayaa bahanii wanta bitachuu yookaan immoo gurgurachuu hin dandeenyedha. Maallaqni bara maateriyaalii yookiin meeshaa bita malee jaalala bituu hin danda'u. Jaalalli hireedha. Hireen hiriyaadha, hiriyaan kennaadha. Kanaaf jaalalli hiriyummaa kennaa ganamaati, kennaa rabbiiti. Dubara tokko irraa jaalala dhugaa argachuu yoo feetu dukkana keessaa ifaa ishee baasu kennuu fi osoo hin taane onnee kee qulqulluu yoo isheef kennitu dukkana keessaa ishee baasa. Jaalala dhugaa carraadha. Hin argamu. Argamnaan dhaabbachuu hin danda'u hanga boolla qalbiitti. Yeroo ammaa garuu jaalala dhugaa nan argadhe jedhanii yaaduun gaara Kiliimaanjaroo bahu natti fakkaata. Sin jaaladhaan hundi jaalala hin taatu. Namni tokko sin jaaladha jedhee si dhungate yookaan immoo sin jaaladha jedhee si kokkolfe jaalala ta'uu hin danda'u gonkuma. Maaliif? Namni tokko tokko waan si jaalate fakkaate si dhungate yookaan immoo sin jaaladha sin jedhee keessaan bidduu akka tamanya'u danda'a waan ta'eef hubachuudha qaba. Jaalachuun laaftuudha. Garuu nama jaalatan amansiifachuutu xiqqoo ulfaata malee. Jaalala dhugaa bakakkaadha yookaan immoo qarcaasu jechuudha. Al tokkosidha. Dhahichi duraa sun yoo jaalala dhugaa ta'e, yoo si jala darbe, yoo kee si jala darbuusaa beeke, jireenyi kee si jala darbuusaa osoo itti fayyadame kana beekii ta'e, guyyaan boodaa keessaati sitti dhagaame yookaan immoo guyyaan boodaa keessaa beekta. Maaliif nama jaalatan gaafa adda bahan lakkisaa beekan gaha. Nama hedduu wal baruu taphachuu dandeessa. Garuu namni qarcaasuun jaalala dhugaa irraa si dha'u al takka dhalata jechuudha. Yoo itti beektee fayyadamte carraa guddaadha. Akka wal jaalataniin osoo adda bahuun hin jiraanne maaltu akka jaalala? Akka wal jaalateen kan wajjin jiraatu harka dhibba keessaa yoo xiqqaate shan kan kana argatte hiree guddaadha itti fayyadame. Jaalalli akka filmii gubbaatti yookaan immoo televizyoona gubbaatti kan ilaallu kanatti laaftuu miti bara. Osoo akka televizyoon gubbaatti ilaallu kana ammaa osoo ta'e addunyaatti nu guutuun jaalalaan guutamte. Jaalalli kennaadha. Kennaa ganamaati. Hiree kee jalqabaati. Kaseet liji tikkakkalanyaa fiqir maaganyeet kafallatti birahani saayhoon lubbi hissataati. Fiqir laafaqqarau taraara lattafaqqarau taraa. ግን ተራራው ጭከን ብሎ የወጣው ሰው መጨረሻው ደስታ ሊሆን ይችላል። ለምትወደው ሰው ለምታፈቅረው ሰው ካኖርክ ለማን ነው የምትኖረው? ለማን ነው? ፍቅር ማለት እኮ ለምትወደው ሰው የምታፈቅረውን ሰው በደስታ ማኖር ማለት ነው። ለሱ ካኖርክ እውነተኛ ፍቅር እስከ መቃብር ካልሆነ ይቅር የሚባለውን አባባል አንዳንድ ጊዜ ስህተት ቢሆንም ግን ላፈቅረው ሰው በዚያን ጊዜ ሊሆንለት ይችላል። ፍቅር ማለት ማግኔቲዝም። ፍቅር የቤት ምሰሶ ነው። ፍቅር ለሰው ልጅ አስፈላጊ ነው። ዘ ኢምፖርታንት ኦፍ ሁማን ቢይስ ሌላ ነገር የለውም። ለኔ ምን ብዬ መግለጽ እንደማይችል ብዙ ነገር ይሰማኛል። የምወዱትን ሰው ማጣት ማለት ህይወትህ ከንቱ ነው። ፍቅር በፍቅር መተካት እኮ የማይቻል ነገር። ፍቅር የዘላለም ህይወት፣ እውነተኛ ፍቅር የዘላለም ህይወት። ትሩ ላቭ ኢዝ ኖት ዘ ኤንድ።
መጨረሻ የለውም። በአሁኑ ጊዜ ግን ትክክለኛ ፍቅር ከአንድ ሰው አገኛለሁ ብሎ ማሰብ